Ashamaa harka fuunee guutuun saba Oromoo bal'aa, gaddaa fi cabaas walumaan okkollaa, milkii fi gammachuus walumaan kofallaa. Baga arra geessan sabni koo kan biyya keessaa biyya alaa. Guyyaan arraa kuni guyyaa jaallatamaa fi kabajamaa, guyyaa seenaa qabu mee wal haa dhaggeeffannu jamaa. Kan hin dhagahinis lallabaatti himaa, guyyaa seenaan gootaa dhalootaaf dabarfamu, guyyaa seenaan bara haarayaa ittiin kabajamu. Guyyaa gaddaaf gammachuu irraa hin hafinaa kamuu, shiraaf miidhaa alagarraa hafnee ABO waboo mataa ol qabannee dhaloota haa barsiifnu seenaa akka hin daganne. Maqaa ABO'tiin meeqa dararame, maquma kanaa meeqa fannifame, kan baranaa ajaa'ibaa haadha garatti ajjeefame. Abadan hin dhiisu waboon hunduu yoo dhume lamaaf sadi bilisoome. Dhaloonni seenaa hin beekne akkuma eebbisaan jedhe karaa argetti jallataa, kan sabaa dhiisee kan bashannanaa filataa. Seenaa gootaatu nu kaasee diina keenya garaa raasee ofii lubbuusaa obbaasee. Seenaa rirmi hin nyaatu dhaloonni irraa baratu, kanaaf bara baraan jiraatu. Goonni ni wareegamuu waan mari'atan irraa hin deebi'anu, seenaan isaanii ni jiraata yoomuu, seenaan isaanii ni jiraata yoomuu. Furmaata gabrummaa qawweedhaa jedhanii itti dhukaasanii, dhaloonni qubee itti jira arraas qabsoo finiinsanii. Gootichaaf gootittiin qeerroo fi qarreen seenaa abbootii isaanii baratu, biyya teenya irratti gabrummaan hin bullu jedhanii wareegamanii seenaan isaanaa yaadatu. Bara baraan dhaloota fixuun bu'aa hin qabu, qawweedhaan doorsisuu sabni Oromoo sodaa qawwee hin qabu. Sabni Oromoo galaanaa humaa godhuun danda'anii ofumaaf dadhabu. Oromoon saba gadaa fadhu, saba nagaa fadhu. Sabni Oromoo saba gadaan bulu, saba nagaan bulu. Saba gadaan bulaa ture, saba bara 8 aangoo waliif dabarsaa ture. Sabni Oromoo yoom walitti mufatere, yoom takka wal dura dhaabbatere. Dhukkubsataaf rakkataa Oromoon bira kutee hin beeku takka, diinni yoo dhufees gamtaan itti ka'a bakka takka. Rakkoon yoo argamtees walirraa dheessee hin beeku takka. Oromoon yeroo waliin taphatu aannan faa wal afeeru, sabni Oromoo bilisummaan dagaagee haa waaru. Ilmaan Oromoo hundi aadaa fi seenaa ofii haa baru. Oromoon saba jaalala malee jibba hin beekne, ati tuqxu malee kan sitti hin mufanne. Ogummaa harkaatis Rabbi nuuf kenne of hin jiraachifne. Oromoon saba cubbuu hin beekne, saba hatuu hin beekne, saba sagaggaaluu hin beekne. Falmadhu qeerroo Oromoo ni dachaafna bakka sunirraa dhufees beekne. Qeerroon Oromoo halkanii guyyaadhuma, falmarraa hin dachaanu nutis kan baranaa isa dhuma. Waboonis hiikkatee hin galu gonkumaa, waboonis hiikkatee hin galu gonkumaa. Gootawwan Oromoo kan seenaa isaanii qilleensi hin fuune, kaayyoo isaanii ni geenya galmaanii, dhaloonni qubee ni yaadatan bara baraanii. Galfata jaallan kalee dagatuun hin ta'u, jajjabaadhaa malee hamma galma ga'u. Amaanaa Waaqoo guutuu, amaanaa Taaddasaa Birruu, amaanaa Elemoo Qilxuu isinirra jira akkasitti beekaa qeerroon Oromoo martuu. Amaanaa Maaramee Harkaa, amaanaa Warqituu, hayyoonni keenya dhugaa Oromoo harkaa. Dhaloonni qubee qabsoo finiinsaa jira kunoo fuudhee wal harkaa. Amaanaa Jaarraa Abbaa Gadaa, amaanaa Usmaayyoo Muusaa, amaanaa Nadiiga. Weellistoota Oromoo kan lubbuu qaalii saba isaanii wareega kanne, kan diinaan sodaa hin qabne, kan akka Daadhii Galaan, kan akka Hacaaluu Hundeessaa, kan akka Eebbisaa, kana Rabbi kennaa nuuf kenne gameessaa. Seenaan bara haarayaa kan jaalalaaf gammachuu isiniif haa ta'u, bilisummaan gammadee lammiin wal haa ga'u.
kan dabarsine seenaan lafa kaa'ame dhalootaaf haa taa'u qalamaan barreeffame. Baroottan dabarsine kana boo'ichaan dabarfanne nuti alaa fi mana fuuldurri keenya abdiidha lammii koo narraan shakkina. Manatti kabajaa dhabne alattis kabajaa dhabne akka ilma namaa hin taane akka saree ajjeefamne. Sarellee ofirraa fageessanii keenya reeffi awwaalcha dhorgame bineensa alaatiin foonsaa nyaatame. Xiqqaa fi guddaa dhiiraa fi dhalaa Oromoo ta'uu qofaaf rasaasaan waxalaa. Ibidda rabbi nutti hin buusin samii gubbarraa itti gad harcaase ummata bobba'ee galuu dhamalaan bilcheesse. Akka bineensa alaa kichuu abdii boruu rashane fixeen gale jedhee dhaadata shane isaan jedhan utuu hin argine. Kan nagaan jiraatu afaan micciiranii kan badiisaa hin beekne mana hidhatti darbanii. Hundaahuu obsine arra as geenye mudannoo jiru hundaa liqimsine sabni koo hunduu baga wal geenye. Barri haaraan bara bilisummaa bara gammachuu bara walabummaa. Isiniif haa ta'u jaalalli margee lammiin wal haa ga'u. Kan mana jiru waliif haa galu kan ala jiru biyyatti haa galu. Oromummaa keessan jabeessaa namuu barri kan gadaa tokkummaan haa cimu. Barri qoftiin sitti naanna'ini atiis waliin naanna'i malee. Jijjiirama fiduu kee laalimee eessa jirtu kalee. Hin feenu sirna alagaa keenyuma nuuf wayya sobaan hin jijjiirina Oromiyaan nuuf biyya. Hin feenu sirna alagaa keenyuma nuuf wayya sobaan